Ilma namaa jalqabaaf dhumasa tilmaamuni in ulfaata waan hundoo makeessa. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa maalo daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet. Oggalaalee xiyyaa narraa fagaatte jedhee si yaaduun kiyya yoo mafe. Maada nafee maada nafee maada nafee akka taane maada nafee caccabsee nyaatee lafee. Ani jiruu ani jiruu yaga ani jiruu kukkuutee nyaatee ture. Dhugaa jettan kun akkamitti ta'uu danda'a? Jabe saat cikin seni deh juga. Ayo kade asmat sih ga. Dangkalo di mana kane? Dangkalo ni kane. Ayo makai sa izal kasi jabe sale kasi. Bidi debi. Tadi sih saya gesan. Bari, bakka da sun jira zan dai muku. Aye.
keessaniiti isinitti dabalamuu fedha. Baga nagaan nu dhufte. Bakka eega jala argattee abbaan galam. Mee ammaa jennu ati tennume. Ani maqaan kiyya Barii jedhama. Namni na erge immoo Misaa jedhama. Yaadattaniimi? Akkuma dura inni isiniin jedhe san galoon galaa isin qopheessee jira. Kanaaf deemuu qabna. Gaariidha. Nullee deemuu ni barbaanna. Nu yaasaa bakka deemuu qabna. Jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle gaarii fammeenya keeni walii isaan wallaale anaan na qabattee maaf anaan na miita beekta anatu silaa jiruu keef jiraata. Anan naqabatte maaf anan namita beekta anatu silaa jiruu keef jiraata. Gaarummaa kee kanatu hammeenya kee kanatu egaa yoom ifa naaf ta'a. Bifa tokkoon qofa maaloo an meeqan siif du'a. Bifa tokkoon qofa maaloo bara meeqan siif du'a. Bifa tokkoon qofa maaloo an meeqan siif. Borsaan kun birriidha. Jaroonni sadan asitti hafuu qabdu. Biqilaa atammoo borsicha kana namoota fanii fiduu qabdu. Mee isin sadan keessaa namoonni asitti fedhiidhaan naaftan. Kuni kan ta'u guyyaa muraasa qofaaf ta'a. Asitti walii gallaami. Guyyoota hamma sanaa qofaa miti. Lubbuun koolaa kana jiraatti siif jiraata. Erga obboleessi keenya jedhe anaaf innis qophiidha. Gootume maqaan kee eenyu jedhama? Jabaa jedhama. Ila jabaa koo ati nama kiyya. Nu waliin bakka feete deemtee hojjechuu ni dandeetta. Kanaaf hin rakkatin fuulduratti waan si mul'isuudha. Barii waan isaan barbaadan gochuufi qabda. Nuti maal taane isa jabeessa. Sirrii jette. Barii jara sana manaan gahii kottu.
Asole, akkami dhimmi deemteef si ta'ee jira? Haga yaade walitti na raawwatamee jira. Ammaaf gattaay dhimma qabna. Amma hundi keessan nu na dhageeffadha. Bari deemii shara sadeessan naa mikotu. Karoorri keenya hundis galma nuuf ga'ee jira. Bareedaadha. Irra kun milkaa'een booda waan hafe itti ilaala bubbullee. Taa'ee qotamma daddabdeerta. Dhugaa jettan kun akkamitti ta'uu danda'a? Jabeessaa fuudhee namoota tokkotu iddoo gamasiisa jira waan ta'eef namoota sana waan yeroo muraasa keessatti ofitti dabaluudhaaf jedhanii jabeessaa fuudhee achi keessa galchinee haala isaan hin barreen icciitii isaaniitiif namoota isaanii baruu qabna. Kuni anaaf hin fudhatamu. Galoo yoo beekeen irraa ajjeesee waan akkamiin ta'a? Rakkoo hin qabu. Ani isaan waan naaf kennan fudhachuuf lubbuun dhabaaf. Hojjaa Jaako yoo ammaan fudhate buliiwwan 15 fudhata. Erga achi seente eenyu waliin isaan hariiroo qaban. Dabaltee immoo namoonni isaanii eessa akka jiran ni barta. Hayyee ergan bare akkamitti naaf isin wal agarra. Galgala iddoo itti wal agarra sanitti dhufuu dandeenya. Bareedaadha. Naannoo isaa magaalaa mataa aduu nama dhiiteerti. Kursennee dhiifamee dadhabneellee. Jaba, galoo ni siya. Taame. Misaan haala hojii hundaa osoo ittiin seeniin isinitti hima. Misa anuus ittiin himu akka gootatuu beekte. Amma gama hojii keessan deemuu qabdu. Abba aduuleen bareedaarti oo'eera. Barii kana cufi hin deemne. Dufangira biyato dufangira kuleto dufangira hermeto dufangira
dhufaan jira kulleetoo dhufaan jira biyya too haadha too. Guuteetuu ayyootuu. Jabeessaa koo jabaadhu jabeessaa koo. Guyyoonni ati nama jedhoksaa yoo baasuuf Warraaquu eegalte lakkaa'uu eegaleera. Maal taateeti? Inni goota biqilaadha. Rabbiin bakkaan nuuf haa ga'u. Isin hunduu goota dhokataadha. Ilmaan koo guyyaa tokko oolmaan keessan kun kan ifa bahu ta'a. Akka har'aa kanatti hin hafu. Deemnu. Galii nagaddeeta marartee komeeka nasaamteeta marartee komeeka naganteeta Finfinnee keenya dhalabsi hin barbaadu bari nagaduu dhuftee bulte keessee tatarii yaatuun gabaa fiddeedee gaafurataa nama sirraanee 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 deemsa koona nyaara ta'ee dabbaaf gaara wayyaa maalandaara koodee goobanaa. Ila jaba haalli hojii kennaa sun akka duraa osoo hin taane faallaa isaati. Nuti hamma yeroo kanaatti lubbuu namaa balleessaa qabeenya namaa saamaa irra geenya. Kuni icciitii keenya guddaadha. Ati waan fedha keetiin of nuu laatteef galoon akkasitti himu natti hime. Ka'ee teenya bal'oo barzaa fi kakalloo alaa shankoora gannaa meeysa argannaa. Kuni waan fudhatama qabu gara fuulduraatti ni agartu. Nu qofa osoo hin taane namoota kaan malaan osoo to'ate akkam ta'a? Dhugaadha. Ati nama addaati. Isaafis hin yaaddain karoorri jira. Ka'ee teenya bal'oo barzaa fi kakalloo alaa shankoora gannaa meeysa argannaa. Wanti yoo marrattu faraddoo himimsitu korma bobee baroodu horii waaree dheedu yaa jiru biyya ormaa mukaa citaa nam mormaa. Haalli hojii kennaa kana fakkaata. Bisaan waan isa barsiiseef nutis akkanumatti. hojii keenya kanatti akka gammaddan abdii qabna. Waliin jirra bakka bareedaadha. Dalagaa osoo hin taane anka dhufeef hin gabbifamachuu. Ati maal gurgurtaatti qabeenyaan osoo hin taane? Kuni karoora guddaatu jira. Boroo lagarraa jetti. Maal?